warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtu hordoftoonni kanneen channel Africa Samsung irratti nuuftan egaa nageenya bakka jirtan hundatti sinoo qaqqabu. Tole egaa hordoftoonni barnoota keenya kanarratti waliin deebinee jirra. Egaa barnoota keenya kanarraa keessatti maqaa Facebookaa akkamitti akka jijjiirachuu dandeenyu isinitti agarsiisaa jechuudha. Egaa waan paaspoortii Facebookaa jijjiirachuu dhiyoo kana sitti agarsiise sanarratti namoonni Facebooka maqaa akkamitti jijjiiran natti gaafatanii jirtu. Kanaafuu viidiyoo kana keessatti akkamitti akka maqaa Facebook keessanii jijjiirachuu dandeettan sitti agarsiisaa jechuudha. Egaa maqaa Facebook keessanii jijjiirachuudhaaf maal gootu? Kallattiin Facebook keessanii galtu. Erga Facebook keessanirra haala kanatti galtanii booda sarara sadiin gubbaanatti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha as gadii kanarratti settings in the privacy kan jedhu ni argattu. Al tokkoof irratti ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha iddoo kanarratti settings kan jedhu kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda fuulli kun erga haala kanatti isiniif banamee booda maal gootu? Gubbaa kanarratti personal details jedha asirratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda as iddoo profaayilii keessanii kanatti al tokkoof deebitanii ni cuqaaftu. Sana booda deebitanii ammas iddoo profaayilii kanarratti cuqaaftu. Tole obsaan eegdu. Okay, sana booda jechuudha asirratti filannoo afran takka isiniif fida. Jalatti ammoo akkaawuntii isin fayyadamtan yookiin ammoo akkaawuntii Facebook keessanii wal qabataa akka isin fayyadamtan kan akka Instagram fa'aa isiniif fida jechuudha. Gubbaa kanarratti name jedha, username jedha, profile picture fi avatar jedha jechuudha. Kana keessa gubbaa kanarratti name maqaa jijjiirachuu waan barbaadaniif name keessan iddoo name jedhu kanatti al tokko ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha iddoo kanarratti maqaa keessan kan duraan jiru yookiin ammoo isa duraa san haala kanatti irraa haquudhaan maqaa barbaaddan ni barreessitu. Sana booda jala kanarratti laastiseenii irrattis maqaa isa lammaffaa yookiin ammoo maqaa bakka abbaa keessanii buusan jechuudha. Isan ni barreessu jechuudha. Inni jalqaba first name maqaa keessanii yookiin ammoo dacheedhaanis yoo moggaaftan fakkeenyaaf ani amma baalee roobee jedhe jalqaba maal godhu qaba? First name irratti baalee kan jedhu barreessu qaba. Jala irratti haala kanatti jechuudha. Baalee jedhe last name irratti roobee jedha jechuudha. Tole haala kanatti baalee roobee haala kanatti jechuudha. Baalee roobee dhama barreessaa jechuudha. Fakkeenya isinitti agarsiisaa jira jechuudha. Isin waan barbaadan jettanii moggaafachuu dandeettu jechuudha. Yeroo haala kana isinitti agarsiisu inni jalqabaa maqaa haa ta'u maqaa jalqabaa fakkeenyaaf maqaa abbaa keessanii yoo ta'e ani amma Abdulwahaab yoo ta'e Abdulwahaab jalatti Umar jedhee katabe. Gubbaarratti maqaa kiyya jalatti maqaa abbaa kiyyaati jechuudha. Maal irratti? Last name irratti maqaa abbaa kiyyaa tahaa jechuudha. Sana booda maal gootu? Review change jedha jechuudha. Iddoo mallattoo cuquliisaan dibamee jiru yookiin ammoo biluu marfamee jiru kana irratti al tokkoof ni cuqaaftu. Tole sana booda erga irratti cuqaaftanii fuula kanatti as dabarsaa maqaan lama asirratti maqaa lama isiniif fida jechuudha. Baalee roobee fi roobee baalee jedha. Maqaa lamaan kana keessa kan barbaadan fakkeenyaaf roobee baalee kan irratti yoo barbaade sanduuqa kanarratti gad deebisa jechuudha. Inni irraa olii kan baalee roobee jiruun ammoo isa jalqaba isin isa sirriitti katabdan sanii jechuudha. Kanaaf sana booda maal gootu? Save changes kan jedhu kanatti cuqaasuudhaan maqaa kana kallattiidhumaan save gootu yookiin ammoo maqaa kana maqaa duraa irraa maqaa kanatti jijjiirachuudhaan maqaa kana fayyadamtu jechuudha. Egaa kana jechuudha maqaa Facebookaa haala kanatti jijjiirachuu dandeettu. Warroonni viidiyoo kana argitanii daawwattan namoota hin beekneef dabarsaa. Akkasuma jechuudha ofiis barnoota dabalataa argachuudhaaf barnoota keenya yoo jaalattan channel Africa Samsung akka subscribe gootan asumaan isin beeksisaa waan daawwattaniif galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa.